Aayata gartee Qur'aana keessaa walleen haraam ta'uu irraa dubbate takka tana. Taan Abdallah ibnu Abbaas waan je'ee fassare, Al-ghinaa'u wa ashbaa'ihaa je'e. Wallee fi waan wallee fakkaattu je'e. Lahwal hadiisiin takka Abdallah ibnu Abbaas, tafsiira Abdallah ibnu Abbaas. Lamada Abdallah ibnu Mas'uud ni gaafatame, Imaamul Bukhaariin Adabul Mufrad kitaaba isaa keessatti dubbateeti waan je'e, Imaamul Bukhaariin odeeyse, Abdallah ibn Mas'uud waan je'e, Walladhii laa ilaaha illaa ghayruhu je'e. Uggu sadi Rabbi kakateeti, Wallaahi wa billaahi lahwal hadiisiin muuziqaadha je'e. Eenyu je'a? Abdallah ibn Mas'uud. Muttaqiina walaa udwaana illaa alal zaalimiin Wasallallaahu alaa sayyidinaa Muhammadin wa alaa aalihi wasahbihi ajma'iin Assalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh Suuratul Luqmaan Wahiya makkiyatun suuraan suuraa makkaati Wanni isiin irraa dubbattu Quraanni kun gartee Qur'aana hikmaa qabu ka akkaan gartee jechi isaalleen qaceelaadha. Akka inni qaceellumate rahmata akka tahe lil muhsiniin warra gaggaarii dalaguuf. Sifaa warra gartee muhsinaa san alladhiina yuqiimuuna assalaata wa yu'tuuna azzakaata je'en Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Eegasii wanni isiin irraa dubbattu walleerraa dubbatti muziqaa haraamummaa muziqaadha irraa dubbatti. Wa mina nnaasi man yashtarii lahwal hadiith liyudilla an sabiilillaah Wa mina nnaasi min ba'di nnaas garii ilma namaarraa miniin tabi'iidha Wa mina nnaasi min ba'di nnaasi garii ilma namaarraa man yashtarii lahwal hadiis man yashtarii warra gartee bitatuu jira lahwal hadiis maa huwa lahwul hadiis Aayata gartee Qur'aana keessaa walleen haraam ta'uu irraa dubbate takka tana, taan taan ta suuratul Israa wastafziz ta jettu. Duuba aayanni tun lahwal hadiis Abdallah ibnu Abbaas waan je'ee fassare, Al-ghinaa'u wa ashbaa'ihaa je'e. Wallee fi waan wallee fakkaattu je'e. Lahwal hadiisiin takka Abdallah ibnu Abbaas, tafsiira Abdallah ibnu Abbaas. Lamada Abdallah ibnu Mas'uud ni gaafatame, Imaamul Bukhaariin Adabul Mufrad kitaaba isaa keessatti dubbateeti waan je'e, Imaamul Bukhaariin odeeyse, Abdallah ibnu Mas'uud waan je'e, Walladhii laa ilaaha illaa ghayruhu je'e. Uggu sadi Rabbi kakateeti, Wallaahi wa billaahi lahwal hadiisiin muuziqaadha je'e. Eenyu je'a? Abdallah ibnu Mas'uud. Abdallah ibnu Mas'uud. Imaamu Ikrimaa, Qataada, Mujaahid gaafatanii, Mujaahid jechuun darasaa Abdallah ibnu Abbaasi. Tafsiirri Mujaahid irraa dhufe jennaan khalaas alaa raasi wal ayni fudhachuma. Mujaahid waan je'e lahwal hadiisiin muuziqaa. Muuziqaadha. Hadiisa kanarratti sababaa aayanni tun itti buute hadiisa riwaayaa Tirmiiziidha Albaaniin silsilaa sahiihaa keessatti fidee jira. Waan je'e laa tashtarul qaynaat laa tabii'ul qaynaat naam laa tabii'ul qaynaat laa tabii'u aboo hin bitinaa al qaynaat wallistuu hin bitinaa. Walaa tashtaruuhunna wallistuu hin gurgurinaa laa tabii'ul qaynaat wallistuu hin gurgurinaa dubartii wallistu hin gurgurinaa walaa tashtaruuhunna nillee hin bitatinaa walaa tucallimuuhunna nillee hin barsiisinaa wathamanuhunna haraam Maallayni isaanii haraami je'e Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu aleyh wa anna haadhal hadiis nazalat bihaadhi sababaan gartee isiin itti buute aayata kana qara'e Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu aleyh wa minannaasi man yashtarii lahwal hadiis dubartii walliftu hin bitatinaa hin gurgurinaa jechuun maallayni isaanii haraami jechuun kaaseenni haraami jechu kaaseenni wallee haraami jechu Muziqaan qoma namaa tana keessa Namayyuu gartee fatwaan barbaadu qoma namaa tana keessa quraanaa fi walleen bika takkaan ta'anii hin ta'an. Yoo walleen dhufte quraanni ni baha, yoo quraanni dhufe walleen ni baati. Ummata gartee wallistootaa wajji jiru, munashidootaa wajji jiru, quraana qaree yoo ittiin hin qaraan. Soomanni gizee seenee wanni isaan gartee ittiin biizii ta'an nashiidha. Nashiidaan nafsii lubbuun isiitu quraana irraa ummata biizii goote, wallee dhiisi. Waan siin jaa wallee irra nashiidaa irra wayyaa, nashiiduma dhaggeeffannaa jaan quraana hin qaraan. Manguddoon shamarran warra nashiidaa kanaa wajji likki ja'an faatihaa qara'uun beekan, rakkoo guddoo jechuudha. Lafa gartee amma Harargee fi biyya hedduu wanni mashguula godhe hawaasa nashiida. Nashiidaan uummata barachuu dhorkite. Nashiidaan dargaggeessa gartee shamarran laaladhu, muuziqaa dhiisi yugaa. Muuziqaan dhiisi, number one isiin, number twotti nashiidaan gartee daaraa goote. Idan bu'aa takka hin qabdu. Nashiidaan bu'aa takka hin qabdu, bu'aa takka. Ah? Nashiidaa fi walleen gaafni isiin isaan obboleeyyan ta'an, nashiidaa dibbee qabdu. Nashiidaa dibbee qabdu. Nashiidaan gitaara qabaannaan, dibbee qabaannaan, alaxuul osoo rabbirree faarsanii, osoo waan fedhan faarsanii, muuziqaa. Hadiis sayyaatti waan jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, hadiisa gartee Bukaariin odeesse. ليأتين من أمتي أقوام يستهلون الحرى والحرير je. ليأتين من أمتي, ummata kiyyarraa dhufuuf ta'a, أقوام, ummanni, يستهلون الحرى والحرير والخمر والمعازف. المعازف, maazifni gitaara, dibbee, waan uu jedhanii afuufan tana akka jirutti isi takka. Imaamu Sheekh Islaam Teemiyaa waan jee, haraamummaa muuziqaa hadiisin tokkichaan kunuu namaaf gahaa jee. Muuziqaan haraam ta'uu. ليأتين من أمتي أقوام يستهلون الحرى والحرير. Hiraan qaama saalaa dubartiiti. Amma gartee warra gartee ummata kiyyarraa warra gartee qaamni saalaa dubartii halaali jedhu dhufaa jee. Amma zamana kana keessa jira. Qaadii ummata tiyyaa barja tiyyaa. Namni kaa godheef hin jiru. Tiyyaa tiyya jaa hojii gartee akka fedhe ta'a. Badiitti dalaga. Zinaa yoo godhe, maal wanni kun aadii bar. Atakka bar rakkoon qabu ishee bar gantii cuftitti jira wayana qofaa. Akkasii jaa. Aadiidha tun. خلاص baqa ganti keenya cuftitti jiran. Ayyaana qofa irratti agartanii isin. Gizee kiyyaa dubbattanii isin. Waa kada akkasiin jaa. Niin qabanillee kaadhimaa kunoo. Hai. Kaadhimaa tiyya nagayaa hojii jirra. Amma meeqa, amma 10 hojii jirra. يستهلون الحرى والحرير. Hariirri gartee dubartiif halaali, dhiiraaf haraami. والخمر والمعازف, khamriillee farshoollee halaal godhatu dhufaa jechuudha. Zamanuma amma keessa jirru kanaa jechuudha. Tanaafuu walleen بدون شك, shakkii takka malee haraami, haraami. Nashiidaan gartee ummata mashguula goote. Wallee daran balaan deemti isiilleen haa. Eh. Nashiidaa islaamaa jaan, islaamni nashiidaan qabu obboleessoo. أناشيد الإسلام jaan. Ulamaa hedduu fatwaa irraa godhe. Nashi islaamni nashiidaa eessaa fide? Mee sahabaa nashiidaa jettu fidame? Jirti? Hin jiru moo? Wanni maal jaan, maal jaan gaata afaan Oromootti? Walaloo. Walaloo sani gartee Hasaan ibn Saabit faan jechuu turan. Ah. Maal jette? Ayyee. Eeta rasuulaa fi nabi faarsan dibbeedhaan. Dibbeen qabdu taaniit moo faarsan? Eh, eh bar bar ibliis bar waan hin goone hin qabu beeki. Sii galee sheeyxaanni bee bikka silaa taa'ee سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر yoo jaan, fakkeenyaa namni afaan kaayyatee yoo kas jee, zikrii tana yoo godhe numa taati beek. Zikrii. Zikrii tana godhuutti hin dhiisu inninis. Nabuma faarsaa jaa, yoo ati yoo waan kana boo zikrii godhaa jetteen, ati nabi hin feetu. Akkasiin jaan waa biyyaa yataa abbaatu qabaa boo kana biyyaa baasaa jedhaniiti si jala kaanii jechuun buuca fudhatanii. Idan tanaaf ibliis yeroo hedduu wanni inni nu godhe gartee waan hamtuu beeki. Wanni kun dhaloota eessarraa dhufe? Amata 400 booda dubbiin tun dhufte. Wannummaan gartee dibbee balaaqalaa maali mawludaa jinni maal jedhanii wanni gartee faaruu kanatti ta'anii faarsan tun amatuma 400 booda dhufte. 400 dura hin jirtu. Akkas jechuudha. Hedduu takka rakkoo. Waan kana firraa muruufis ni jabaatti. Ni jabaatti jechuudha. Durii nagaree dardargeessa keenya gartee tapha gartee Maayikil Jaaksanii fi Witinii Wistan wallistoota gartee afaan faranjii kan ala bara kana wajji mataa raasee afaan faranjiitiin wajji ja'a. Wayif afaan faranjii beeka ja'an gartee. Idan dubbiin walleedhaa hedduu khatara. Walleen nama goggooyisti. Qalbii nama goggooyisti. Tumbitu annifaaqa jee. Ahmad ibn Hanbal waan jee muuziqaa irraa gaafatanii fatwa alghinaa tumbitu nifaaqa fil qalbi jee. Kamaa yumbitu almaa annabaat. Akka bishaan gartee biqila dachii keessaa baasutti walleen ilma namaa kana keessatti munaafiqummaa uumti. Munaafiqummaa magarsiiti jechuudha. Tanaaf waan wallee ja'an mee ati irraa fagaattee quraanuma yoo caqastee zikruma goote gammachuu ati qabdu laalime. Bakka ifi beeytaa jechuudha. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ومن الناس من بعد الناس garii ilma namaarraa man namaa jira يشتري ka gurguratu لهو الحديث muuziqaa. Maaliif? ليضل عن سبيل الله karaa rabbii irraa nama jallisuuf بغير علم beekumsaan maletti. ويتخذها ni godhata هزوا tapha godhata. ويتخذها هزوا amma walleen gartee amma fakkeenya muuziqaa gartee garii wallistoota gartee ka Khadiir Sayid dubbii Khadiir Sayid san gide gide haa wallee taatu malee ergaa ajaa'ibaa dabarsa Khadiir Sayid san. Farshoo farshoo hanfatanii maal jedha macha'uu jee bar. Farshoo maal godhatanii macha'uu kisha fi duwwisuudhaa jee ergaa bareeddu silaa. Sigalee silaa wanni idhaan dabarse waan ajaa'ibaati. Sigalee waan akkasumatti farshoon gartee uummata kisha duwwifte. Dubbii ajaa'ibaa jee. Sigalee warra gammas waan jee takka gartee weedduu wanni isaa takka irratti obboleessa koo maal jeesa? Obboleessa kee kana gartee tokkootu seenaa ajaa'ibaati. Amma tafsiira karaan hadiis hin dandeenyu. Seenaa dheertuu hin dandeenyu. Aya بغير علم beekumsaan maletti ويتخذها هزوا ويتخذها ni godhata هزوا tapha godhata. لأنه namni kun quraana wayita gartee walleetti nashiidatti busy ta'e quraanan dhaggeeffachuu fi qara'uu illee hin qabu jechuudha. Akkuma barana gartee akkuma mantana zamana kana gartee telefoonni quraana qara'uu nu dhorke. Telefoonnummaan harkaa qabnu kun quraana qara'uu nu dhorkine. Nu dhorke wallaahi siin jee. Irra guddaa yeroo teenya gartee moobaayilii nu harkaa fitu jira. Haya amata booda amata 10 booda maaltu dhufaan beenu? Moo roobootiin mana seenee manatti busy nu godhuu ta'a moo maaltu wanni nu godhaan beenu jechuudha. Haya tanaaf أولئك warri kun لهم عذاب مهين jee rabbiin. أولئك warri kun لهم isaaniif ta'e عذاب adaabni مهين azaaba akkaan isaan gartee laaleysu akkaan gartee hamaa ka isaan xiqqeessantu isaaniif ta'e. Tanaaf muuziqaan walleen gartee aayanni sirritti sahaabaan fassartee kana waa'ee muuziqaa irratti jechuudha. Aya. Oh. Maayet. Ah. بغير علم muuziqaan tun gaariidha jee fudhata ni wallisaa waa cufa godhaa sigalee sababaan itti gartee بغير علم tana sababa nuzuulii qabdi. Haaris ibnu eenyu jaaniin Haaris ibnu Diraari moo eenyu waan godhe intaloo arabaa bareedduu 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 fideeti ni wallisti akka malee ni wallisti wallistuu ajaa'ibaati. Waan godhe ummata wali qabeeti nyaataas nyaachisee tattaa'a jeen warra kaafiraa jechuudha. Tattaa'a jeeni isiin as bahi jeeni wallisiif jeen. Shir jettee walliftee walliftee ummata kana gartee akka tokko goggoote. Laalaa jeen waan Mahammaditti si yaamu san irra tanaa caalaa quba qabaadhaa jeen. بغير علم jeen duuba rabbiin سبحانه وتعالى ayata irra buuse akkas. بغير علم. Wanni Mahammaditti si yaamu san irra tanaa caalaa jeen. Akkas. Tanaaf yeroo hedduu namni gartee wanni itti gammachuu qabu kana. Wallisaan tokko yoo dhufe gandi guutuun buqqee dhaqa. Sheekni tokko yoo dhufe gandi guutuun buqqee hin dhaqu. Akkasuma akkasii miti. Akkasi. Sigalee tokko kaafu hin jiru. Wallisaa akkanaa dhufe yoo ja'an wallisaa san jala buqqa'an. Jala buqqa'an. Amma hawaasuma keenya keessattuu nama wallisaa fi ulamaa'iin akka tokko sadarkaa hin qabne beektanii? Wallisaan akka jaalu ni beektanii? Akkas. Gaafa Hacaaluun du'e sana addunyaa guutuu garagale. Sigalu jira. Hanga biyyoon takka illee liivii irratti dawwaltee amata guutuun istigfaara kadhadheef naan jette araarama. Rajul kaafir. Sigalee? Wahaakada. Akkasitti gartee tanaaf namni wallisuu fi wallisaa fi kaan qawmii biraa biratti wallisaan walaa nashiidaan bu'ata kan qabdu hawaasa biraa biratti. Walaa nashiidaas kan munashidaas munashidninis biyya teenyatti aalima beek. Aalima. Warri munashidoonni aalima biyya teenyatti. Aalima keenya guddaa jedhaniin munashidaan. Sigalee baadiyyaan cufti kasi beekti. Warri magaalaa kasi beeka. Yoo ulamaayin tokko achi as bahee wayin dubbadha jee fi munashinni gidee uu jaan. Agartee dalagaa ibliis. Dalagaan shayxaana akkasi akkasitti irra dalaga shayxaanni. Akkasi. Dachii cufa garagalcha munashinni tokko yoo ol ka'e. Fakkeeffa yoo wallisaa ta'e yoo. Gaafatin gaafatee nu tawaalteetu gartee tonni akkas. Haya. بغير علم akkasii galee ma dubbiin. وإذا تتلى ويتقرأمت عليه سرت على هذا الرجل نما قرتي واللي ملي وان بران بين قرآن التديسة واللي جنما قلقلة جزي رفوس كلاسيكالي رف أبو برقا نرفي سابرجا كلاسيكال الرخايته مخينا جزي وف ولا جزي رفو ولا سقله. وإذا تتلى ويتقرأمت عليه على هذا الرجل آياتنا آيان خيني ويترقرأمت ويتقرتي أبو كنا أبو ربنا كنا جه مه قرآن جاكس أبو نورا باسيغا يو أتي عذاب قبري راتوبت أبو ديسيغا بوليس وان براوان امترب دي قبري هاي قبري ما ما قبري قبري راتوبت ناسو إني قربانو ديسينجا بيت إساتا إساني تاو جرمه واي قبري آسوي ورن سلام نبيرت نمن سلام نبيرت مه واي قبري آسوي أو أو بوليس أبو توان براسوي جان ما فرني سوداتا سيغله كوبي تنجرو خبر سيغله أكيد وقعت هذا بيخ كوبي تنجرو نسوداتا يجو. وإذا تتلى ويتقرأمت عليه نما خنرتي آياتنا آيان خينيا ولا كرجلا مستكبرا نفقدسه كأن لم يسمعها كوان دقين يجو كوان دقين يجو أجايب أبر كأن في أذنه وقرا. سبحان الله. كوان قرصا خنا خيزة قرتي شقال لنجرتو قورا قرتي فانتا خنا كذا قورا نتقدم بشان كبار عن كنيسنا إنسان ويجو حبتك كندقيو أبو خطب ربنا كنجي أو مسجد دينا وراليسو جيد ديدا انفرط ويجو أكجبا لأنه منافق ما كجائبا خيست مغرسي ولينا كمال يقوتي. وإذا تتلى ويتقرأمت عليه على هذا الرجل آياتنا آيان خين والله غرقل مستكبرا إفقدسيتو كبري كبرين بوني أكما رسولي صلوات ربي السلام عليه جي بطر الحق وغمت الناس بونا يجون نما تفتشو هذا جدو خلاص تفسير بونا هنگنوما خنا أجت خبيتي بريفتة هجوتي بريفتة هجو الروفتة يو برونو فتين سنبونا جامو كل كلنا خيجتشو خيسا خيمو غرب أبي هجو تنا كنا فير لا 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 دي ما بيت خانس مات تكونوا خسارة ميريس خوفو خو خو ميجا كوتشيسة أبو الشاب سيجيتين بونافي متيوجه رواية ومراجرة بو شاب سوسنو خو ميجا دبر سوسن بونا رايت يتوجرا إنما الخيلاء من المخيل رواية تجرا سيجلة خو ميجا دبر سونو بونا راي حديث جوجرا كسانا كم قوتاجين كم قوتاجين تنافو توبا يوغرتي لال الكبر بطر الحق وغمت الناس حتى جدوا في نما تفجو نما تكون نما تفنان نما غبرتي كبرين كيزيو لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من الكبر جناني رسول الله صلى الله عليه وسلم جنان صحابة رفتني بونر نمني قلتي مثقال ذرة كوتا كخيسة جرو بوني جنة سين وناني الله يا رسول الله تكون كي يخبي بريد دوفا وفتشو فدا وشو بريد دوفا وفتشو فدا هيا كم تانا تنامي جين Huccuu bareedduu fi kophee bareedduu uffachuun, qulqullina gartee bareedina eeggachuu, pirootokola kee eeggachuu bareedi. Huccuu qabdu miiccadhuu deem. Dafqi sirraa wanni hin argamin waa takka bareedi, qulqulluu ta'ii deem. Inna Allaha jamaalun yuhibbu aljamaal. Rabbiin bareeda, waan bareedduu fedha. Takka islaamummaan waan bareedduu feeti. Waan jeen duba sahabaan lakkii jeen, boona jechuun baxrul haqqi wa gamxi naas jeen. Haqa didanii, namni haqa dide cufti kibrii qabaa, beekadhu. Namni haqa arkee dide cufti kibrii qaba. Hadiisni kun akkana dhiisi, waan kana rasuula islaamii akkana jennaan dinnaan kibrii qaba. Takka nama tuffannaan, saba namaa tuffannaan, shanyii namaa tuffannaan, nama saahiba tasaa tuffannaan kibrii qabaa jechuudha. Tanaaf wallaa mustakbiran jee, if guddisee jechuudha. Ka'an lam yasma'ahaa, akka waan hin dhageenyetti. Ka'anna fi udhunihi, akka waan gurra isaa waqran, cuqqaallee hin jiru jechuudha. Fabashiruhu, gammachiisi, yooma gammachuu mataa ta'e tun. Fabashiruhu, gammachiisi yaa ergamaa kiyya, bi'adaabin aliim. Adaaba akkaan isa laaleessu gammachiisime. Maal? إذا تتلى عليهم على هذا خنقا موسيقى يلدي مخنقا مات من الناس naasii gartee garii ilma namaa ka gartee wallee malee ijaa gurra hin qabne, ka muuziqaa malee hin dhaggeeffanne kana, garii gartee ilma namaarraa warra san irraa dubbatti. Dhiira ta'ee dubartii ta'ee aleehi irra deebite, isan irra deebi'a. Maal jette? Dhuga gammachiisin tun ibiddaan akkamiin nama gammachiisa? Hada Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yeroo hedduu Quraana keessa ni dubbata. Fabashiruhu bi'adaabin aliim. Yoo gammachuu taate meenuma gammachiise ayyee. Gammachuu miti, beeki. Yoo gammachuu taate mee didanii, waan silaa isaan gammachiisu duniyaa irra didanii, wanni isaa isaan gammachiiftu jannata nuraleyni waa meeqa himnee didanii, yoo ibiddi kun gartee ka nama gammachiisu taate, ibiddi nama gubuu taa'u, ka gartee isaan kana lafee fi foon isaanii adda guuruu taa'u, innahaa ladha nazza'atan lishawaa jee Rabbiin. Akkaan belbelu, nazza'atan lishawaa jechuun morgaya mataatii fi hidda keetii fi cufa adda guuru, lafee tana kophaa darba. Sigalee nazza'atan lishawaa ka gaafa kaan gartee Hayila Sillaasee jalaa baafate tokko akkasitti. Haraami Hayila Sillaaseetti gartee zakaatti hin kenninaa, mootummaa kaafiraati jeeti ulamaa'idha. Ganda keessatti dayinnatiin Hayila Sillaasee darsii keessa jirti. Sigalee ammallee akkasuma bara dayinnatiin masgiida jirti, beeki. Sigalee dayinnatiin Hayila Sillaasee darsii sheekaa keessa jirti, riippoortii goote. Sheekni kana jee, sheekaa akkana jette, kootu yaame gaa. Quraanni keessan kun anarraan dubbatu jeen. Ani gaa suyyuma egzaabeeri kaanni bar, suyyuma egzaabeeri bar inni. Ani gartee nabiyyi gartee Rabbiin ergatee Itoophiyaatti ana ergee jaame akkas jaa bara Hayila Sillaaseen. Quraanni keessan hon dubbatu jennaan, ni dubbate jeen. Quraanni keenya maal jennaan, nazzaata lishawaa jaa jeen. Mootii shawaa irraa dhufu jee si dubbataa jeen. Haa deem gali jeen baqa. Akkasumas kara Soomaaliyaa kute dura. Sigalee akkasi gizee gizee shawwatuun gaarii, beek. Siistama. Kanaafuu fabashiruhu bi'adaabin aliimiin tun yoo gartee ibiddi kun kanuma itti nama gammachiisan yoo taate, gammachuu taate, mee gammachiisi gaamee alaalanii seenanii ilaalanii jechuudha. Malee gartee sad akkas jedhan ulamaayin, wallaahu alam. Ee, istiizaa warri jeellee ni jira akkas. Aya inna alladhiina aamanuu وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم. إن الذين isaanowwan آمنوا rabbitti amanan, amananiyoo shahadaa qofa qabatanii ganda keessan teenye laala. Rakkoon gartee nuti qabnu, laa ilaaha illallah Muhammad rasuulullah jennee, nuti ilmaan islaamaati, ilmaan muslima nuti, abbaan kiyya islaama, maarreen muslima jennee hin salaannu, waa takka hin goonu, akkanuma yaana. Awwa, obboleessoo, salaate inshallah Rabbi na laaffisu, du'aa godhe, jannata boonu waseenna, isinuu isinuun waseentan, isin waseennaa jaa ganda taa'ee. Kuni biduuni shakki murji'aadha, kun firqaa murji'aati, kun murji'aa gartee fitti hin beekne jechuudha. Tanaaf inna alladhiina isaanowwan aamanuu jee Rabbiin, warri Rabbitti amanee, وعملوا الصالحات, salaata salaatuun عملوا الصالحات, dalagaa takka kan daleene taa'uun hin taatu jechuudha. وعملوا dalagan, الصالحات dalagaa gaggaarii, لهم isaaniif ta'e جنات jannanni نعيم. Jannata qananii jechuudha. Na'iim maa laa aynun ra'at walaa uzunun sami'at walaa khaxara alaa qalbi basharin, ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jee, jannata gartee ajaa'ibaa ka keessa hurulayniin jiru, ka keessa gartee wanni adda addaa jirtu, gammachuun ajaa'ibaa jirtu, ka hiyyeensi hin jirre, wanni takka hin jirre jannanni jechuudha. Jannaatu na'iimiin akkas na'iim qananii addaa jechuudha. Achuma dhaabnu. Salaamu alaikum.